Oke, baga nagaan dhuftan leenjitoota keenya maqaan koo Tasfaayee Morodaa jedhama. Ogeessa misooma beeladaatii yookaan immoo horsee beeladaatii ekspertii olaanaa jechaadha. Har'a wajjin kan turu waa'ee horsee lukkuu irratti horsiin lukkuu maal akka ta'e bal'inaan gara mata duree isaa deemuu irratti dhaamsa kun isin dabarsuu barbaada. Akkuma beektan warra addunyaa baay'ee kan dararaa jiru amma COVID-19 yookaan immoo koronaa vaayirasii kan jedhamudha. Waan kana yoo ofirraa ittisuu baannee lubbuu keenya balleessuu waan danda'uuf qonnaan bulaan keenya keessattuu immoo jiraataan baadiyyaa waan kana hubannoo sirriitti beekuu qaba. Maal gochuu qaba? Tokkoffaa qulqullina isaa eeguudha. Saamunaan harka isaa deddeebisee miiccachuu qaba. Lammata irratti immoo maaksiidhaan fuula isaa haguuggachuu qaba. Itti aansee immoo namni iddoon baay'inatti argamuu qabu. Sadaffaa irratti immoo harka isaa osoo hin dhiqatiin funyaanis afaanis ijas tuquu hin qabu. Yoommoo baay'ee rakkisaa yoo hin ta'in bakka hawaasni baay'ee jirutti deemuu hin qabu, manumaayyuu bahuu hin qabu jechaadha. Waan kana egaa hawaasa keenya bal'aatti itti himuudhaan lubbuu isaatiif maatii isaa akka baraartan dhaamsa koo asumaan isin dabarsuu barbaada. Itti aansuudhaan egaa wanti wajjin har'a barannu horsiisa lukkuu irratti. Horsiisa lukkuu maalitti xiyyeeffata, maal barbaachise waan jedhu kana bal'inaan ilaalaa jechaadha. Seensa irratti kuufamaa fi argama lukkuu wal qabatee akkuma beekamutti ragaa istaatiksii waggaa 2 dura fudhatameeni baay'inni lukkuu gara miliyoona 59tti dhiiqaa yookaan immoo ta'a jedhee jedhama. Kana keessaa harki 91 kan ta'u lukkuulee naannootti, harki 4 kan ta'u immoo lukkuu dhiigalaa qabanii jechaadha. Kanaaf irra caala lukkuu naannooti jechaadha. Baay'ina lukkuu egaa akka seennee booda oomishaaf oomishtummaan lukkuu keenyaa maal fakkaata waliigala waan jedhu kana hubachuun baay'ee gaariif barbaachisaadha jechaadha. Akka waliigalaatti ulfina qaama lukkuu biyya keessaa yoo ilaalle umriin isaanii amma 6 kan ta'e gara kiiloogiraama 1 lukkuun kormaa innaa ta'u lukkuun goromtii immoo kan 6 taate kiiloogiraama 1.25 kiiloogiraama isaanii lukkuu biyya alaa wajjin innaa walitti dorgomsiifnu kan biyya alaa dhaltuun umriidhuma kanatti kiiloogiraama 1.5 taatu kormaan isaanii immoo gara kiiloogiraama 2 dhiyaata jechaadha. Kanarraa maal baranna jechaadha? Wanti guddaa lukkuun keenya egaa umrii wal fakkaatuun baay'ee ulfinni isaanii gadaadha jechaadha. Gama biraatiin immoo oomishtummaan killee biyya keenyaa lukkuun dhaltuu tokko waggaatti lukkuu killee 40 hanga 60 innaa oomishtu kan biyya alaa immoo minimum 120 amma 150 እንደውም yeroo ammaa amma 250 waggaatti inni oomishu jechaadha. Sanyii lukkuu biyya keenyaa harki 75 kan ta'an iccirisu yookaan immoo inammatu jechaadha. Amala akkasii qabu. Baay'inaan immoo harki parsantii 60 ta'u umrii 7 hanga 7 du'aatii guddaaf saaxilamu jechaadha. Faayidaan itti fayyadamni naannoo nama tokko waggaatti lukkuu baay'ina lukkuu amma kanaa ta'uu qabnuyyuu namni tokko waggaatti giddugaleessaan killee kiiloogiraama 4.5 kun jechaan gara hinqaaqootti innaa jijjiirru hinqaaqoo 10 caala nyaatu jechaadha. Fooniin immoo wal qabatee kiiloogiraama walakkaa nyaata waggaatti jechaadha. Egaa lukkuu amma kanaa ta'uu qabnuyyuu garuu itti fayyadamni keenya baay'ee gadaanaadha jechaadha. Horsiisa lukkuutti wal qabatee rakkooleen gurguddoo raawwii irratti yookaan immoo teeknika oomishaa irratti wanti jiran gurguddoon tokkoffaa lakkoofsaan xiqqaa ta'uu qofa irratti kan murtaa'edha. Gama biraatiin immoo qonnaan bulaan hirmaannaa isaa yookaan immoo deeggarsa ogummaa teeknikaa gahaa argachaa hin jiru. Kunis rakkoo yookaan immoo guddaa tokkodha. Kan biraatiin immoo gosti lukkuu qonnaan bulaa bira jiru yookaan immoo qonnaan bulaaf raabsinu addaan waan ba'e miti. Kun kan killeeti, kun kan fooniti, kun immoo kan gosa lamaati jechuun akkaataan itti dhiyaachaa jiru jechaadha. Kan biraa rakkoon guddaa immoo rakkoo dhibee lukkuuti. Dhibee lukkuudhaaf immoo talaallii yeroo dhiyeessuu
gosaan dhiyeessuu dhabuun rakkoo guddaa tokko jechaadha. Faayidaan horsiisa lukkuu maaliin? Waa'ee lukkuu innaa dubbannu faayidaa malee waan tokko waan hin hojjenneef faayidaan lukkuu maaliin? Faayidaan lukkuu tokkoffaa pirootiina madda pirootiinii guddaadha. Qaama ijaartuu qaama keenyatiif madda pirootiinii guddaa waan ta'eef yoo nyaanne qaamni keenya haala salphaatiin ijaaramaa jechaadha. Kan biraa immoo lafa bal'aan barbaada. Namni horsiisa lukkuutti bobba'ee akka horsiisa beelladaa kaanitti lafa guddaa hin fudhatu jechaadha. Lafa xinnoo irratti lukkuu baay'ee horsiisuu dandeenya. Kan biraa ka'umsi kaapitaalaa guddaa miti. Ka'umsa kaapitaalaa xinnaadhaan lukkuu horsiisuu dandeenya jechaadha. Haala qilleensaatti wal qabatee lukkuun iddoo hundumattuu horuu hin danda'amu. Iddoo ho'i jirus horsiisuu hin danda'ama, iddoo qorri jirus horsiisuu hin danda'ama. Garuu teeknikaaliidhaan yookaan immoo saayinsaan deeggaramuu qabna jechaadha. Oomishni lukkuu hawaasaa kan barbaadu ta'uu isaati. Hawaasni keenya eessumattuu oomisha lukkuu kana baay'inaan barbaada jechaadha. Kan biraa baasii humnaa xiqqaadhaan hojjetamuu danda'a. Humna baay'een barbaadu horsiisni lukkuu jechaadha. Kan biraa daa'immaniif dubartootaan hojjetamuu waan danda'amudha jechaadha. Gara mana horsiisa lukkuutti naa dhufnu mana horsiisa lukkuu sadii jira gurguddoon. Tokko mana horsiisa lukkuu aadaa, lammaffaa mana horsiisa lukkuu giddu galeessa yookaan immoo small scale kan jedhamu, dhumarratti immoo mana lukkuu horsiisa isa guddaa large scale kan jedhamu jechaadha. Tokko tokko mee ilaaluuf yaallaa. Mana lukkuu aadaa jalatti scavenging kan jedhamudha. Mana lukkuu kana jalatti bu'aa qabeessummaanii fi jireenyi kan fooyya'e osoo hin ta'in qonnaan bulaan keenya akkuma hojii dabalataatti itti dhimameetii miti akkuma hojii dabalataatti kan fudhatudha. Xiyyeeffannaan ittiin kennamu, nyaanni ittiin kennamu, bishaan ittiin kennamu. Lukkuun scavenge yookaan immoo manduubee aateetti qoonqoo ishii jiraachisuudhaaf ofumaa jiraatti. Kanaaf xiyyeeffannoo guddaa naannoo kanatti kennamu jechaadha. Fakkii kanarratti akkuma agartan kana daakkoon kun manduubee naannaanitti bosona keessatti waan margan haadhanii raamuu maal kosii akkasitti nyaachaa jiru jechaadha. Kana mana horsiisa ammayyaa yookaan immoo xiqqaa small scale sistemii kanatti maal inni fooyyedha. Baay'ee fooyyedha. Tokkoffaa baay'inni lukkuu lakkoofsaan 50 kaasee amma 500tti ni qaqqaba. Manni ijaaramaa fi nyaanni madaalawaan dhiyaataa fi hordoffiin fayyaa ni ta'a jechaadha. Akkuma asitti argitanii iddoo dhugaatii hin qabu, iddoo nyaataa hin qabu. Fakkeenyaaf kun amma white label lukkuu jedhamanidha. Isaan kun immoo warra Isaac Brown kan jedhaman jechaadha. Kanaaf ammayyummaa isaa kanatti arguu hin dandeenya jechaadha. Sadaffaa irratti horsiisa ammayyaa guddaa yookiin immoo large scale kan jedhu kun baay'inaan full automated jechaan mashiinaan yookaan immoo elektirooniksiidhaan fayyadamuudhaan lukkuu kumaatamaan lakkaa'u si'a tokko horsiisuu hin danda'ama jechaadha. Kan nyaata isaanii dhiyeessuuf, kan reeshinii isaanii walitti gurmeessuuf, kan bishaan dhiyeessuuf, kan hinqaaquu kun hundumtuuyyuu automated waan ta'edha. Baay'inaan biyya alaa jira. Biyya keenyas elfooraa iddoo tokko hin jira. Haa ta'utii garuu wanti kun large scale kan jedhamu jechaadha. Akkuma argitan kana lukkuu 10,000 foon kan qabatudha. Foon isaanii yeroo tokko qalamee akkuma asitti argitan kana fannifamee jira jechaadha. Export yookaan immoo nyaatama taasisuudhaaf. Kan eegan jedhee booda tokko tokko ilaalla. Coocii guddisuu ilaallamee dura ka'umsi maaliin coociidha. Indaaqqoo boruutiif cuuciin ka'umsi ta'uu dandeessa jechaadha. Cuucii jechuun maal jechuudha? Bu'uuma irraayyuu. Cuucii jechuun lukkuu umriin isaanii guyyaa 56 yookaan immoo 7-8 warri ta'an kun cuuciidha jedhamanitti beekamu jechaadha. Cuuciiwwan kun guyyaa 4-5tti ennaa horsiisatti finnuu ho'a to'achuu hin danda'an. Ho'a mataa isaanii to'achuu hin danda'an. Maaliif nyaata waan nyaachuu hin eegalleef ho'a qaama isaanii to'achuu hin danda'an. Kan biraa dafanii nyaata yoo hin argatin rakkoo biraatiif saaxilamu jechaadha. Dafanii ho'iinsa qaama isaanii hir'isuu iyyuu jedhanii dhukkuba baakteeriyaatiin immoo saaxilamuudha. Keessayyuu torbee calqabaa keessatti du'aaf saaxilamu jechaadha. Kanaaf of eeggannoon cuucii umrii guyyaa kana keessa ta'e kana
sirriitti eeguuf nyaachisuu kunuunsuu qabnaa jechaadha. Akkuma fakkii kanatti argitan cuuciin kana fakkaatti. Itti aansee malli guddisaa bakka lamatti qoodama. Malli guddisaa cuucii bakka lamatti qoodama. Tokkoffaa mala uumamaatiin. Akkuma beektan baadiyyaatti hindaaqqoon naannoo inammatti hinqaaquu 10 10 olis inammatti sanammatteeti ho'a uumamaatti kenniteeti guyyaa 21 keessatti cuucii nuu kennuun jechaadha. Kan biraati immoo mala namtolchee yookaan immoo maanmeel yookaan inkubeetar kan jennu sanaa mala lamaan kuni mala guddisa cuucii jechaadha. Kan biraa mala lamaan keessaa kamitti fayyadamuu akka barbaachisu kan murteessu waan lamaan tokko jira jechaadha. Tokkoffaa amma cuuciitti yaasisuu barbaanne. Cuucii guddaadhamu cuucii baay'ee yaasisuu barbaanne tokko kuni murteessaadha. Kan biraa immoo baay'ina cuucii guddisuu wal qabatee wantoota murteessuudha jechaadha. Itti aansuudhaan haadhoo yaasisuun akkuma uumamaa kuni malli kun naannoo baadiyyaatti baay'inaan kan gaggeeffamu lubbuu naannootiin gaggeeffamaa jechaadha. Malli kun lubbuu amala cirrisuu qaban keessattuu baay'inaan isaanii fayyadamnaa jechaadha. Mala machiisuu guddisuun haadha ammattu murtaa'a jechaan haati ammattu qaamni ishii yookaan immoo labooban ishii baay'ee yoo ta'e lukkuu 15 hanga 20tti ammattee yaasuu dandeessi. Haa ta'uti garuu goromtii taatee yoo cirrifte hinqaaquu 6-10tti kan hammachuu dandeessu jechaadha. Maaliif labooban ishii bal'aa waan hin taaneef jechaadha. Kanaaf kan murtaa'u akkaataa haadhoo laboobaa haadhotiin jechaadha. Al tokko cuuciileen baay'ee yaafamuu hin danda'u. Haa ta'uti garuu fakkeenya haa jennu. Hindaaqqoon 10 si'a tokko yoo cuucii yaafte hindaaqqoon 10 cuucii guddisuu hin qabdu. Hindaaqqoo 5 haadholee 5tti kenninee hindaaqqoon immoo afan gara horsiisatti gara hinqaaquu dhaluutti akka galan taasisuu qabnaa jechaadha. Asitti cuuciilee akkaataa eessanuun kinoo akkuma asitti argitan kana fakkaataa nyaanni kennamee fi cuuciidhaaf haadholeef adda adda ta'uu qaba. Cuuciin hanga 7-8 balaa dhukkuba cimaatu isaan mudata yoo sirriitti hin kunuunsiin yoo fayyaan isaanii hin eegamini hanga parsantii 60 du'aaf saaxilamu jechaadha. Kan biraa dhibee qofaa miti bineensa adda addaa isaan saaxiluu danda'a. Fakkeenyaaf kan akka hamaa gaaguraa, kan akka adurree, kan akka adalaa wanti kun qaawwa yoo qabaate manni haala salphaatiin nu jala fixuu danda'u jechaadha. Bineensa naa jenne mixiinis bineensa, boondanis bineensa. Kanaaf waan kana sirriitti xiyyeeffachuu qabna jechaadha. Kana ittisuudhaaf maal gochuu qabna? Tokkoffaa dallaa shiboo akkuma yaafamanii hoo argatanii maal jedhanii dallaa shiboo yoo dalleessine haaluma salphaa ta'een tokkoffaa cululliinis hin argattu, adurreenis wanta adda addaa waan arganneef akkasitti isaan du'a keessaa balaa keessaa baraaruu dandeenya jechaadha. Asitti akka argitan baadiyyaa keessatti manni kun kan ijaarame shiboon mashwaayee kan jedhamu asitti jira. Asitti immoo waanuma naannootiin shamboqqoo ta'uu danda'a, baarzaafii ta'uu danda'a, dhoqqeedhuma naannootiin ta'uu danda'a. Akkanatti kan ijaaramu jechaadha. Kun fakkii sana ilaaluudhaan qonnaan bulaa keenya hojjetaan misoomaa keenya bal'inaan kana fudhatanii sirriitti leenjisuu qabu, ittiin ijaaruu qabu jechaadha. Kunuunsa haadholee kana fakkaata. Asitti akkuma argitan haadholeen cuucii yaaftee boobaa jiratti ammatteeti kan sirriitti guddisaa jirtu jechaadha. Ho'a uumamaa kennaa. Yeroo kamiyyuu cuucii guddisuun hin danda'ama. Gannas haa ta'u, bonas haa ta'u wanti guddaa qorra yoo ta'e ho'a itti kennuudha. Bona yoo ta'e immoo yoo iddoo ho'i itti hammaatetti immoo akkaataa qorratti argatan tempireecharii yookaan immoo ho'iinsa argatan gochuudhaan fayyadamuu dandeenya jechaadha. Kanaaf yeroo tokkotti cuucii kumaan lakkaa'amu guddisuun hin danda'ama jechaadha. Keessayyuu karaa ammayyaatiin bal'inaan guddisuun danda'ama. Dhibeewwan cuucii mala uumamaatiin guddatan ga'uun to'achuuf du'aatii cuucii hir'isuun danda'ama. Keessattuu horsiisa ammayyaatiin yoo fayyadamne waan kana hundumaayyuu daayibarti gochuu dandeenya jechaadha. Tokkoffaa faayidaa namtolchee cuucii guddisuun maal akka ta'e kana ilaala sirriitti. Tokkoffaa yeroo kamiyyuu cuucii guddisuun ni danda'ama. Akkuma silaa ibsuudhaaf yaalee dhibee haala qilleensa naannoo irratti
bilisa. Maaliif ho'a yoo ta'es qorra gochuu dandeenya. Yoo qorres immoo ho'a fiduu fi dandeenya jechaadha haala ammayyaa kanaatiin. Yeroo tokkotti cuuciin kumaatama lakkaa'amu mursuu danda'ama jechaadha. Mana tokko keessatti cuuciin umrii gargarii jiraachuu qaban. Maaliif umriin isaanii gargar yoo ta'e nyaatas wal saamuu walis nyaatu. Kanaaf yoo danda'ame garaagarummaa umrii isaanii torban tokko caaluu qabu. Torban tokko yoo caalin homaa rakkoo qabu. Haa ta'uti garuu cuucii guyyaa 5 fi cuucii guyyaa 15 20 yoo walitti goone tokkoffaa nyaatas wal saamuu balaa isaaniif wal saaxilu jechaadha. Kanaaf kana sirriitti hubachuun barbaachisaadha jechaadha. Cuuciin dura turan ba'anii cuucii biraa galchuudha. Otoo isaan hin bahin kan biraa galchuun barbaachisaa miti jechaadha. Kana maal gochuu qabna? Tokkoffaa of eeggannoo guddaa gochuu qabna. Keessattuu cuuciin tokko baashiin tokko guddatee naa bahan cuuciin duraa erga bahee booda torban tokkoof banaa ta'uu qaba. Manni isaa qilleensa argachuu qaba. Baakteeriyaan adda addaa achitti akka waliin horree banaa goonii tursiisuu qabna. Wantoota dhibee fiduu danda'an biifuudhaan keemikaala yookaan immoo disinfektaant kan jedhamu kana biifuudhaan manicha qulqulleessuu qabnaa jechaadha. Kan biraa mana yeroo qulqulleessinu dhimmoota armaan gadii ibsaman kana xiyyeeffannoo keessa galchuu qabna. Tokkoffaa afaa cuucii duraan ture harree baasuu qabna jechaadha. Haruudhaan baafnee fageessinee gubuu qabnaa jechaadha. Lammaffaa immoo manichi sirriitti qulqullaa'uu qaba. Keessayyuu soodiyeemiidhaan wanni kosii isaanii soquudhaan egaa kaafnee booda lafa isaa sirriitti miiccinee qulqulleessuu qabna. Kan biraa farra ibliisaa disinfektaant yookaan immoo keemikaala biifuu qabna. Girgiddaa isaa, lafoo isaa, suuqa isaa hundumaayyuu. Kan biraa meeshaalee guddisa cuucii jiran hundumaayyuu saamunaan sirriitti kan itti nyaatan, kan itti dhugan, saamunaan sirriitti eega miiccinee booda disinfekti gooneeti qopheessuu qabna jechaadha. Shanaffaa irratti naannoon sirriitti qulqullaa'uu qaba. Maaliif aramaan adda addaa naannoo manduubii mana lukkuu yoo ta'e achuma ibliisni adda addaa kan akka hantuutaa kan akka magaaburaa adda addaa achuma haala salphaatiin dhufanii isaa miidhuu waan danda'aniif naannoon isaa sirriitti qulqullaa'uu qaba jechaadha. Ja'affaa irratti haaluma salphaan hojii kana raawwachuu qabnaa jechaadha. Kan biraa hanga cuucii yookaan immoo space requirement cuuciidha. Hangi cuucii amma barbaadna iddoo amma akkamitti mijeessinaa fi cuuciin iddoo amma akkamitti barbaaddi bal'ina lafaa akkamitti barbaaddi waan jedhu kan sirriitti ilaala jechaadha. Kana naa laallu waan lamaa sadeen tokko laalla. Tokkoffaa yeroo cuucii mana guddisaa keessatti turan kana jalatti tokkoffaa torbee 8 jalqaba qofaa fi kana beekuu qabna. Innaa mana qopheessinuuf cuuciin kun egaa torbee jalqabaa 3 turan booda gara goromtiitti naannessinaa moo achumatti akkam goonaa waan jedhu kana sirriitti hubachuu qabna. Lammaffaa irratti immoo hanga qaaquu sanitti mana sanatti kan turan hanga goromtummaatti kan turan kan jedhudha. Caarratti immoo hanga dhumaatitti cuucii bakkuma guddatanitti hanga qaaquudhaanitti achumatti tursiisnaa wanti jedhu kun yeroon cuucummaan itti turan kun murteessaadha jechaadha. Lammaffaa irratti lukkuuleen dhimma maaliitiif kan barbaadaman? Akkuma beeknu sanyiin lukkuu adda addaa jiru. Tokkoffaa sanyiin killee jira. Horsiisaaf kan ta'an jiru. Lukkuun fooniif ta'uun jira. Lukkuun immoo lamaaniin kan foonis kan killeefis kan ta'u waan jiruuf kamiif barbaannaa waan jedhu kana sirriitti hubachuun barbaachisaadha jechaadha. Cuucii galchuun dura qophiin xumuramuu qabu maal taasifamuu qabna? Cuucii galchuu qofaa miti. Innaa kaayyeeffannu cuucii galchuun keenya dura mana keenya keessatti maal gochuu qabna? Maal akkatti qabachuu qabna? Maal irratti qophaa'uu qabna waan jedhu kana beekuu qabna jechaadha. Torbee tokko dura mana cuucii akkam goonaa? Tokkoffaa manni meeshaalee sirriitti haxaa'amuu qaba. Akkuma sila jedhee dhiqamuu qaba. Kosiinis lafa yeroo jira sirriitti haxaa'amee miicamee hundumtuu qulqullaa'uu qaba. Kan biraa immoo mana keessatti
qaawwee adda addaa yoo jiraate ibliisa adda addaa keessatti akka hin jenne antuunis akka hin galle sirriitti duuchamuu qaba. Achiin immoo namni baay'inaan deddeebi'uu yookaan seenuu qabu. Horsiisa lukkuu keessatti namni horsiisu alatti namni kaan akka nu ilaaluuf jennee keessumaa nama biraa yookaan immoo nama ollaa galchuu hin qabnu gonkumaa. Maaliif baakteeriyaadhaaf waan saaxilamaniif iddoonsaa kana of eeggannoo guddaa qabna jechaadha. Torbee duraa kana keessa yoo kana hojjennee sa'aatii 24 dura lukkuun otoo hin galiin maal gochuu qabna? Kana sirriitti akeekkachuu qabna jechaadha. Tokkoffaa manichi irra deebi'anii sakatta'uudha. Irratti deebinee qaawwa qabaa, xurii qabaa, disinfektii ta'ee jedhanii sirriitti sakatta'uu qabna jechaadha. Achiin immoo ho'iinsa mana naannichaa cuuciin itti argatu sirriitti shallaguudha. Baay'ee ho'aa, baay'ee qorraa maaltu fudhate waan jedhu kana shallaguu qabna jechaadha. Keessattuu laarji iskeelii irratti, miidiyam iskeelii irratti to'annoon yookaan immoo moonitariin guddaa gaggeeffamuu qaba. Achiin immoo meeshaaleen ittisa cuucii qophaa'uu qaba. Mana bal'aa keessatti yoo inni goone meeshaaleen ittisa cuucii akka giingoo wayiitii suni kaartoonaan ta'uu danda'a, qorqorroon ta'uu danda'a. Wanta akkasii sun iddoo wal sassaabanii ho'iinsa argatan qophaa'uu fi qabaa jechaadha. Ifni gahaa immoo jiraachuun mirkaneessuu qabna. Akkuma jenne cuuciin amma guyyaa torban lamaan sadeen tokkotti ho'ina baay'inaa waan barbaadaniif maddi ho'a isaanii maaliin korneettis yoo ta'e sirriitti mirkaneeffachuu qabna. Soorsii immoo ho'ina kan biraatti yoo qaban sirriitti sana yoo hin mirkaneeffatiin rakkoo keessa galaa jechaadha. Meeshaalee nyaataa bishaanis kan dhugaatiis hanga barbaadame qophaa'uu qaba. Maaliif meeshaan dhugaatii tokko cuucii meeqaaf gahaa, kan nyaataa cuucii meeqaaf gahaa kun shallagamee sirriitti jiraachuusaa mirkaneeffachuu qabna jechaadha. Keemikaala mana gara cuuciitti seenan dura qophaa'uu qaba. Kun xiyyeeffannoo guddaa waan itti kennamuudha. Abbichi horsiisuu iyyuu mana cuucii yookaan immoo mana lukkuu yennaa galu balbala fuulduratti boolli wayii yookaan immoo sankeedoos qorqorroos ta'uu danda'a. Barakiinaa yookaan immoo keemikaala booraks jedhamu keessatti naqnee jooniyaa gubbaa naqnee dhidhiinnee gallaa jechaadha. Faayidaan isaa maaliini? Baakteeriyaa yookaan immoo wantoonni dhibee adda addaa fiduu danda'an akka manatti qabnee hin galchine jechaadha. Kun mirkanaa'uu qaba. Achiin immoo unkaan ragaatti sassaabna. Kun keessattuu qonnaan bulaa biratti yookaan immoo horsiisa giddu galeessaa gaggeessan biratti rakkoo guddaa kan uumaa jiru. Kanaaf unkaan qophaa'uu qaba. Tokkoffaa gosa cuucii akkamii galchine, kan fooniiti moo, kan qaaquuti moo, talaallii akkamitti kennine, guyyaa meeqaffaan galanii waan jennu kana. Kanaaf kun baay'ee ragaan waan itti qabnu unkaan barbaachisaadha jechaadha. Akkuma sira jedhe meeshaaleen qophaa'uu qabu. Of eeggannoo dafanii keessattuu geejjibsiisuu irratti innaa cuucii galchinu of eeggannoo guddaa geejjibsiisuu irratti barbaachisaadha. Maaliif innaa geejjibsiifnu keeji yoo jiraachuu baate cuuciin qilleensa hamaadhaaf yoo saaxilaman bakka nama yoo laaffamuu danda'u jechaadha. Kanaaf sa'aatii 24 keessatti cuuciin bakka ga'uu qabdu jiraachuu qabdu mirkaneeffachuu qabna jechaadha. Nama kutaa guddisu cuucii keessatti hojjetu alatti sila ibseedha seenuun dhorkaadhaa yookaan immoo dhoowwaadhaa jechaadha. Haala ifaan wal qabatee ifaan barbaachisaadha. Cuuciin hanga sa'aatii 24tti ifaa gahaa argachuu qabu jechaadha. Ho'i baay'ee barbaachisaa waan ta'eef ho'a qaama isaanii to'achuu waan dandeenyeef kanaaf waan kana inni gochuu qabna. Cuucii nyaachisuu fi guddisuu calqabuu qabna. Akkuma findeen waan nyaatan dhiyeessuufii qabna jechaadha. Sa'aatii 28 booda immoo hanga torbee 4 keessatti sa'aatii 23 ifa argachuu qaba. Haa ta'uti garuu sa'aatii tokko dukkaneessuu qabna. Sa'aatii tokko dukkana taa'uu qaba. Maaliif tarii korneettiin akkuma beekte ifaan waan dhaamuuf waan sanaan akka wal baranii adaptation akka uumaniif sa'aatii 23 naa kenninuuf sa'aatii tokko immoo dukkana teessisuu qabna jechaadha. Haala ho'iinsaa guyyaa jalqabaa digirii seentigireedha 35 baay'eetu xiqqaatu immoo 32 argachuu qabu yoo argatan gaariidha jechaadha. Ho'i mana keessaa jechaadha. Sana booda
dhawaatuma suuta jennee torbee torbarii digirii seentigireedii 3 gara 4tti gadi buusuu qabnaa jechaadha. Amma guddachaa deeman fedhiin ho'ina barbaadan hir'achaa waan deemuuf jechaadha. Ho'i cuuciidhaaf mijaa'aa ta'uu isaa mirkaneeffachuu qabna. Kuni baay'ee xiyyeeffannootti kennamuu qaba jechaadha. Cuuciin ho'a yoo itti baay'ate iddoo ho'aa ni fagaatu. Booda fakkii itti kanatti ilaaluun barbaada. Iddoo kana kuni gubbaan irratti ho'iin jira. Wanti kun maalinni cuuciin iddoo ifaa jalatti dhufanii wal sassaaban jechaadha. Maalinni qorra jira jechaadha. Kanaaf ho'a barbaaduudhaaf iddoo tokkotti wal guranii jiru jechaadha. Baaratti immoo yoo dhannee faffaca'anii jiru. Akkuma argitan baay'ee sarara qabatanii jiru. Kun immoo baay'ee ho'aa jechaadha. Ho'i baay'ee yoo jiraate fagaatanii dhaabatu akkuma argitan kanatti. Kan duraarratti maal jennee waan qorruuf ho'a barbaachaaf walitti sassaaban jechaadha. Caarratti immoo ho'iin jira. Ho'i sun immoo sirriidha jechaadha. Baay'een ho'uu baay'ee qorruu ho'a isaan barbaadan seepaareetlii dhaabatanii jiru jechaadha. Jechaadha. Kanaaf ofiisa keessatti waan kana sadeenuu xiyyeeffannoo keessa galchuudhaan haala ho'isa isaanii to'achuun irraa eegama jechaadha. Kun iddoo da'oo isa jenne sana kana bal'aa kan akka manaatti fudhaatii mana keessatti kaartoonii yookaan immoo iddoo ho'iinsa itti argatan buruudar kan jennu asitti inni goonee fi asitti immoo naannawa isaanii kan bishaanii kan nyaataa meeshaalee nyaataaf bifa kanaatiin ta'a jechaadha. Kun faayideetti cuubbuu kaartoonii ta'uu danda'a jechaadha. Kana fakkaata. Lammatarratti mana namtocheen cuucii akkaataan itti guddatu saaxinii cidii naquudhaan hojjechuun danda'ama. Heeboks kan jennu kana keessattuu baadiyyaa keessatti ifaan bal'inaan waan jirreef teekinooloojii kana fayyadamuu qabna jechaadha. Saaxinii qopheessinaa fakkiirratti booda arginaa sana booda jooriyaan fi ciriin qophaa'aa keessa isaa ukkaamsinee cidinaan cuuciin keessa galanii ho'iinsa qaama isaanii argachuudhaan fayyadamuu yookaan immoo guddachuu danda'u jechaadha. Sun immoo xaawulaan shiboon kun barbaachisaa hojii kana hojjechuudhaaf maaliif meetaabolikiitii isaanii waan cidii kana keessatti tursiisuu danda'uuf akkasitti fayyadamaa jechaadha. Kan fayyadu cuucii guyyaa yaa'isaa eegalee hanga umrii ji'a 2tti ta'aniif hin fayyada jechaadha. Boksiin kun akkaataan isaa bal'inaan hojjechuu dandeenya, xiqqeessina hojjechuu dandeenya, akkuma yoonii keenya jechaadha. Kinu asirratti agartan xaawulaan jira. Keessi isaa immoo bukkeen isaa roga arfaniin iyyuu cidiin jira. Gubbaadhaan immoo shibooni banaa ta'e meeshaa waayiriin jira. Kanaaf as keessaa yoo oolan rakkoon isaanii mudatu jechaadha. Kanaaf bal'inni xaawulaa akkuma horsiisa keenyatiin 50-70 seentimeetira 100 bal'ina yookaan baay'ina waliin keenyatiin jechaadha. Akkasitti hojjetamaa egaa kan inni fudhatan qabatamaan hojjenneet qonnaan bulaa keenya bulchinaa jechaadha. Kana haala ammayyaatiin akkuma argitan ifaan jira, bishaan rarra'aa fi nyaanni jira. Bifa kanaatiin iddoon diingoodhaan akkanatti kaartooniin yookaan immoo qorqoorroodhaan inni godheet cuucii kana keessatti gudatu jechaadha akkuma kanatti. Kuni meeshaalee bishaaniiti. Oomisha biyya adda addaati akkuma kana fakkaata. Kunis meeshaalee bishaaniiti. Heeboks kan jenne kana agartanii kan sirriitti amma cuuciin keessa jirti, cidhiin keessa jira, itti cufama ho'i argatu jechaadha. Kinu kana fakkaatu. Kunis isuma mul'isa akkanatti. Kun egaa bal'ina iddoo lukkuun tokko fudhattuudha. Fakkeenyaaf cuucii 10 guddisuudhaaf bal'inni isaa, bukkeen isaa, dheerinni isaa xaawulaa akkana ta'e qopheessuun nurraa eegama jechaadha. Foon cuucii lukkuutiif cuucii killeetiif. Cuucii fooniitiif immoo kana fakkaata jechaadha. Kan 20, kan 30, kan 40, amma 70 guddisuu barbaanne bifa kanaan shallagnee Dr. Salamoontu Jimmaa Yuunivarsiitiidha waan kana kalaqee hojii guddaa qonnaan bulaa keenyaaf hojjetee kana faayidaa oolchuutu nurraa eegamaa jechaadha. Ittaan suudhaan egaa cuuciidhaan wal qabatee amma namoonni isin jedhe cuucii keessaa baaniitu immoo amma gara goromtiitti deemnaa jechaadha.
lukkuun goromtii akkuma beekamu kana fakkaatu fakkii irratti argitan umriin isaanii cuucummaa kan darbanii keessattuu torbee 8 irraa hanga hinqaaquu dhalanitti hinqaaquu buusuu gahanitti goromtii jedhamanitti lakkaa'amu yookaan immoo ilaalamu jechaadha cuucummaa keessaa bahanii. Umriin lukkuu goromtii fi kormaa guddachaa jiraachuu fi waqtiin itti horsisan baay'ee murteessaa waan ta'eef xiyyeeffannoo addaa yookaan immoo xiyyeeffannoo guddaa kennuu qabna. Haala nyaata goromtii fi qulqullina nyaataa killee sirriitti dura buusuudhaan hanga barbaadan tilmaamuudhaan itti kennuu qabna jechaadha. Wantoonni mana lukkuu goromtii keessatti guutamuu qabu maalinni waan jedhu kana ilaallaa. Tokkoffaa meeshaalee nyaachaa fi dhugaatiin sirriitti qophaa'uu qaba. Kana mana isaanii keessatti lukkuu meeqa barbaanna? Goromtii meeqa qabna? Goromtii meeqaaf kan dhugaatiif kan nyaatantu gahaa kan jedhu kana shallaguudhaan qopheessuu qabna. Kan biraa baaxii farcha yookaan immoo kan irra ba'anii baaxiin afaan isaan barbaachisa jechaadha. Achiin baalli nyaataa fi qoricha akkasumas immoo joogiin itti safaramu mana keessatti argamuu qaba. Maaliif meeshaalee madaalawaa innaa barbaannu sanaan safarree waan kennuuf wanta kanaa kun qophaa'uu fi qabaa jechaadha. Itti aansee gommaa yookaan immoo disinfeektii waan ta'u abbaa leetiroo 5 waan naannoo qabnu waan sana qopheessuu qabna jechaadha. Madaalii ulfaatinaa fi safartuu ho'iinsaa teermoomeetirii ispeeshaalii wantoota horsiistoota giddu galeessaa kana bal'inaa waan qabaniif ho'iinsa naannoo to'achuudhaaf waan akkasii qabaachuu qabna. Dhumarratti unkaalee ragaatti guutamu isaan kana birattis barbaachisaadha jechaadha. Meeshaalee nyaataa fi bishaaniin wal qabatee tokkoffaa lukkuun umrii kana irra jiran meeshaalee nyaataa fi bishaanii barbaachisu tilmaama keessa galchuudha. Meeshaalee nyaataa fi dhugaatii kun dugda isaanii ol ta'uu qaba. Dugda isaaniitii gadi booda fakkii irratti ilaalaa dugda isaaniitii gadi yoo ta'e tokkoffaa gad naquu lammaffaa bishaan soo ta'e hin qisaasu sana qofaa miti. Bishaan amma yoo ta'e gadi naqaniiti haala salphaatiin iddoon sun afaan isaaniif afame sun dhoqqaa'ee baakteeriyaa pirootozoaa biraatiif isaan saaxiluu danda'a jechaadha. Kanaaf yoo danda'ame dugda isaaniitii ol ta'uu qaba booda fakkii irratti ilaalaa jechaadha. Ammuma ilaalaa kinootiin kana fakkaachuu qaba. Akkanatti morma dugda ishiitii ol nyaatatti dhugaatii jirti jechaadha. Kan sana fakkaataa achiin akkaataan meeshaan bishaanii yookaan nyaataa yeroodhaan guddina isaanii ilaalanii dabaluudha. Meeshaalee itti nyaataniif meeshaalee itti dhugan kana guddina isaanii asitti argineerra. Meeshaalee itti dhuganiif itti nyaatan dugda isaaniitti ol yoo ta'in tokkoffaa bishaan gannaquu baakteeriyaa fi pirootozoaa adda addaatti kan godhu nyaata soo ta'e gannaqanii qisaasu jechaadha. Kana hubannoo keessa galchuudhaan ammuma isaan guddachaa deeman ammuma isaan dheerachaa deeman meeshaalee kana oliiksuu qabnaa waan jedhudha kan sirriitti hubachuu qabdan. Keessattuu hojjetaa misooma keenyaa kana sirriitti hubatee qonnaan bulaa keenya gorsuu tajaajila eksteeshinii itti kennuu qabnaa jechaadha. Kan biraa meeshaalee nyaataa fi dhugaatii gahaa qophaa'uu qaba. Lukkuu meeqaaf meeshaalee dhugaatii gahaa akkuma kan nyaataa tilmaamne sana giingoo yoo ta'e meeshaalee akkamiiti meeqatu isaan gahaa waan jedhu kana sirriitti qopheessuu qabnaa jechaadha. Tilmaama keessa galchuudhaan. Wal cidhiinuu yookaan immoo wal nyaachuu lukkuulee kaanibaalizim waan jedhamu jedhu. Horsee lukkuu keessatti wanti kun yeroo baay'ee waan uumamuudha. Kana immoo beekuudhaan fala barbaachuu qabnaa jechaadha. Tokkoffaa haalonni wal cidhiinan yookaan immoo kan nyaachuu wal danda'an tokkoffaa sanyii lukkuuti. Sanyii lukkuu tokko uumamaan wal nyaatu. Kanaaf sanyii just addaan beekuu qabna. Kanaaf sanyii lukkuu beekuu qabna jechaadha. Kan biraa rakkoo nyaatati. Keessayyuu hanqinni albuudaa yoo jiraate, hanqinni viitaaminii yoo jiraate, hanqinni aminoo asiidii yoo jiraate waan akkanaatiif saaxilamu jechaadha. Kanaaf hojjetaa misoomaa keenya kana sirriitti qonnaan bulaa baadiyyaattis ta'e kan magaalaa
waan kana xiyyeeffannaa keessa galchuudhaan sirriitti itti hojjechuu qabaa jechaadha. Gorsa kennuu qabna. Kan biraa ho'i baay'achuu fi iddoo dhiphachuu kun fiduu jechaadha. Meetira iskuweerii tokko keessatti lukkuun 5 yoo ga'e sanaa ol yoo ta'e ho'i uumamuu danda'a jechaadha. Amma immoo ho'i uumamuu wal nyaatu jechaadha. Wal nyaatanii immoo maal ta'u tokkoffaa hin madaa immoo jechuun dhibee biraatiif wal saaxilu jechaadha. Kanaaf ispeesii isaanii yookaan immoo iddoon isaanii sirriitti hubatamuu qabaa jechaadha. Waan ifaa aseeraa ifaan olaanaa yeroo dheeraatti yoo itti dheerate waan gubuuf waan qaamni isaanii yoo uuf dhaqaniitti kan biraa nyaatu kaanibaalizimii uumuu jechaadha. Uumama maxxantuun keessattuu qaama alaa injiraan yookaan immoo injichi lukkuu injiraa kan akkasii sun yoo itti uumame wal nyaatu jechaadha. Kanaaf san mala ittisuu wal nyaachisuu kana kaanibaalizimii yookaan immoo mala ittisuu wal nyaachisuu kana egaa sababa isaa hubannee akkamitti raayitiif naadhagaa wanti guddaa xiyyeeffannaa guddaa barbaachuu qabdu jechaadha. Tokkoffaa sanyii wal nyaattu jirti. Kanaaf kan akka sanyii Isaac Brown jedhamu kun wal nyaatanii sanyiin akkanaa kun yoo filatame gaariidha jechaadha kaaniif. Kan biraa nyaata madaalawaa kennuudha. Aminoo asiidii yoo ta'e naannoo kanatti amma qonnaan bulaa keenya kan gorsuu qabnu raafuu manduubee yoo jiraate raafuu murii fi lukkuudhaaf raasuu qaba. Qooxiidhaan akkanatti raasee yoo nyaate waan jiidhaa waan magariisaa nyaatan rakkoo viitaaminii rakkoo albuudaa furuu danda'a jechaadha. Raafuu manduubee isaa jira. Kanaaf waan akkasii kennuu qabaa jechaadha. Sanaan immoo yoo ta'u baate aadaa suuqii fi yookaan immoo mana horsiisa lukkuu suuqota keessatti waan gurguramuuf wanti kun dhiyaatuu qabaa jechaadha. Kan biraa amma humni manaatti galchuu fi farra iblisaa biifuudha. Keessattuu maxxantuu qaama alaa jijjii maal jennee kun yoo uumamuu danda'e farra iblisaa biifuudhaan waan kana to'achuu fi qabnaa jechaadha. Itti aansee immoo sosochii qilleensaa fooyyessuudha. Akkuma jenne ho'iinsi wal nyaachuudhaaf saaxiloota kana yoo hubanne qilleensa akka argatan foddaa banuudhaan yookaan immoo magaalaa banuudhaan qilleensa gahaa akka argatan taasisuu qabnaa jechaadha. Ho'iinsa hir'isuu fi nyaata ho'aa fidu jijjiiruun ho'a bishaanii to'achuudha jechaadha. Bishaan yoo ho'e irra caalaa qaama isaanii ho'isuu waan danda'uuf kana hundumaan ilaaluu qabnaa jechaadha. Kan biraa ifaa hir'isuudha mana dukkaneessuudha. Dukkaneessuu innaan jedhu guyyaa guutuu halkan guutuu miti. Yeroo muraasa dukkana akka ta'u gochuudhaan ho'a hir'isuu dandeenya jechaadha. Kan biraa xiyyeeffannoo lukkuu gara biraatti harkisu akkuma namaatti akka dafanii madaqan waan alatti lukkuun uumama isaaniitiin. Kanaaf maal gochuu qabnaa wadaroo diimaa irraas uumama isaanii keessatti. Wadaroo diimaa irraaslee waan ajaa'ibaatti fakkaatee sawwaan ilaaluu danda'aniif sanatti amalli isaanii yookaan immoo wanni isaanii harkifame jechaadha. Kan biraa baala kennu isin jedheera qooxii dabaluudha. Qooxiin yoo irratti dabalame kaan lafa yoo ta'an kaan immoo qooxii irra ba'u jechaadha. Kanaaf akkas gochuu dandeenya. Kan biraa kanneen kanaan yoo hin milkoofne afaa isaanii iddoo qara ta'e muruun gabaabsuu afaan isaanii. Kaanibaalizim irra caala afaan isaanii yoo dibeekiin ta'in yoo qara afaan isaanii murini irra caala wal madeessu baay'ee akkuma eeboo qara afaan isaanii. Kanaaf waan kana humnaa ol yoo ta'e muruu qabnaa jechaadha. Akkamitti muramaa waan jedhu kana immoo itti aanutu jechaadha. Afaan muruu wal qabatee tokkoffaa akka wal hin nyaanne gargaara. Afaan yoo murame akka wal hin nyaanne gargaara jechaadha. Nyaata akka hin qisaasne godha jechaadha. Hin hadhan jechaadha. Lukkuun uumamaan miilaanis naati, afaaniinis naati. Kanaaf nyaata akka nyaanne isaan taasisa. Kan biraa afaan muruu of eeggannoo guddaa barbaada. Akkanumaan lafaa kaanee billaan mana jiruuf afaan muruu jechaadha. Meeshaaleen hin jira kan akka maqasaa maal fakkaatu waan jiruuf waan kana aangilii digirii 15-20 gadi isaan qabneet afaan lamaanuu wal qixatti muruu qabnaa jechaadha. Of eeggannoo guddaadha. Kanaaf iddoo malee yoo murree istiresii guddaa itti fiduu waan danda'uuf
of eeggannoo guddaa barbaada. Kanaaf hojjetaa misoomaa keenya qonnaan bulaa sirriitti gorsuu qaba. Qonnaan bulaan keenya akkaataa itti muru qabatamaan iddoo horsiisa isaa deemnee barsiisuu qabnaa waan jedhu qaba. Kuni qonnaan bulaa biratti argamu haa ta'utti garuu fakkeenya tokko. Naannoo kanatti immoo fedhii iddoo nyaataa fi bishaaniiti. Akkuma argitan kana meeshaan nyaataa kan giingoon jira, dheeraan hin jira, kan dhugaatis kan giingoon jira, dheeraan hin jira jechaadha. Kanaaf lamaanuu fayyadamuu waan dandeenyuuf yookaan immoo lamaan keessaa tokko fayyadamuu waan dandeenyuuf cuucii umriin isaanii hanga 7-8 ta'eef kaaree seentimeetirii 7 jechaadha. Maal yoo ta'e nyaata dheeraa yoo ta'e loongi fiidara yoo ta'e jechaadha. Lukkuu killeetiif seentimeetira 9, lukkuu fooniitiif 5, kan killee buusaniif 12 jechaadha. Kan giingoo yoo ta'es bifa kanaatiin ilaallaa. Kan nyaatas yoo ta'e bifa kanaatiin kun bal'ina seentimeetiraatiin kun gosa lukkuuti, kun immoo gosa meeshaati. Kanaaf kana sirriitti qayyabattanii bifa kanaan qonnaan bulaa keenya tajaajiltu jechaadha. Itti aansee akkuma argitan kana akkaataatti nyaatanii kuni seentimeetirii fakkaatu. Kunis akkaataa bishaaniiti bifa kanaan ilaaluun danda'ama jechaadha. Sosochii qilleensaatiin wal qabatee tokkoffaa lukkuulee guddatan umriinii fi qaaman guddachaa waan deemaniif kan guddatanidha. Cuuciirra goromtiiwwan guddataa waan jiraniif sadarkaa guddina isaanii eeguudhaan irra caalmaa to'achuun nurraa eegama. Oksijiinii guddaa dimaandii barbaadu jechaadha. Hafuura baafatanii fi hafuura galfatan kaarboon daayoksaaydii baay'ee baasu, oksijiinis baay'ee fudhatu, amma guddachaa deeman dimaandii guddaa jechaadha. Kanaaf kana hubannoo keessa galchuu jechaadha. Kan biraa nyaata baay'ee nyaachuun xiqqoo baay'ee waan hangaaf gaazii amooniyaa jedhamu dafee kosii isaaniitiin baay'ee jechaadha. Kosii isaanii kanaan yoo ba'e dafnee yoo sirriitti qulqulleessineef malee foolii biraa fida jechaadha. Fooliin barbaadamne fiduu danda'a jechaadha. Mana keessatti sosochiin qilleensaa yoo hin jiraanne ta'ee ukkaamamuu qofa osoo hin taane lukkuun salphaatti dhukkubaaf saaxilamu jechaadha. Kanaaf barbaachisaadha of eeggannoo jechaadha. Kanaaf mana lukkuu guddatan keessatti cuuciin karaa adda addaatiin sosocho'uu qilleensa gahaa akka argatan gochuudha. Lukkuuleen hanga ho'a yookaan immoo ol ka'iinsa hanga tokko jijjiirama armaan gadii raawwachuun barbaachisaadha. Tokkoffaa fayyadama bishaanii ni dabalu. Cuuciirra goromtiin fayyadama bishaanii isaanii ni dabalu. Fayyadama nyaataa bifuma sanaan akkasitti onni jedhu hafuura baafatan ni dabala. Kanaaf kana fakkaata jechaadha. Haa ta'u malee haal tokkoon kun guddinaa fi oomisha lukkuulee ni hir'isaa jechaadha. Kanaaf dhimmoota itti aanu raawwachuun deeggaruu dandeenya jechaadha. Tokkoffaa qabbana gahaa ta'e dhiyeessuudha. Meeshaalee sosochii qilleensaa dabaluu danda'u. Faanii, veentileetariin fuudhaa isaanii irratti baadiyyaatti faanii fi veentileetarii waan hin jirreef carraan nuti qabnu foddaa sirriitti baranii qilleensa akka sosochii qilleensaa fooyyessuudha jechaadha. Kan biraa baaxii yookaan immoo qooxii isaanii dabaluudhaan akkasitti bishaan irratti firfirsuudha. Bishaan irratti firfirsinaaf jechaadha. Ho'ina isaanii to'achuudhaaf. Achiin immoo manneen iddoo ho'aa jiranitti naannawa isaanii muka dhaabuudha. Muka akkuma beektan mukti faayidaa hedduu qaba. Faayidaa baay'ee qaba. Keessattuu qilleensa baay'ee harkisaa, qilleensa qorraa fiduu fi waan danda'uuf mukoota gaggaarii ta'an mukoota akkasii naannawa mandubee dhaabuudhaan akkasitti fiduu ni danda'ama jechaadha. Haala afaan mana keessaa to'achuudha. Afaan tortoruu qabu, jijjiiramuu fi qaba. Kanaafuu waan akkanaa to'achuu qabna jechaadha. Haala afaan mana
mana guddoota keessatti jiran hordofuu fi sirreeffama barbaachisaa yeroo gochuudhaan rakkoolee hedduu rakkoo irratti qaqqabuu danda'u dhabamsiisuu danda'a jechaadha afaa to'achuudhaan. Achiin yeroo xiqqaatee torbanitti yeroo tokko haala lukkuu hordofuun duraa eegama jechaadha. Kuni maaliif tokkoffaa lukkuun kana keessaa goromtii keessaa jaamaan jiraachuu dandeessi, naafni jiraachuu dandeessi, dheerinni ishiis yookaan immoo oomishtummaa ishiis kan gadaana mudujjuu wayii jiraachuu dandeessi. Waan akkanaa kana afaanis kan dabaa ta'e afaan isaanii kan wal qaxxaamuru jira. Waan akkasii yoo sakattaanii keessaa maqsuu qabna jechaadha. Faayidaan isaa maaliini? Tokkoffaa nyaata akkanumaan nyaatanii jala siyaasan jechaadha. Baasii nuyi dandeenyu. Kanaafuu naafamoo yoo ta'an rakkoo biraa yoo qabaatan immoo oomishuu waan dandeenyeef kanaaf warroota gaarii ta'an warroota oomishuu danda'an isaanitti xiyyeeffachuu qabna jechaadha. Kan biraa mana lukkuu keessatti jijjiiramtoota barbaachisan maaliin isaan? Tokkoffaa lukkuuleen uumamaan jijjiiramtoota mana isaanii keessatti uumamu kamiyyuu fudhachuuf hin rakkatu. Hin madaqan jechaadha. Mana lukkuu keessatti yoo argitan waan amantaan yoo inni goone iwwacu, iwwareeru. Kanaaf waan haaraa waan itti ta'eef waan kana lafanii waan hin madaqneef of eeggannoo guddaa gochuu qabna. Mana lukkuu keessatti waan hin barbaadamne gochuu qabnu jechaadha. Achi kanaaf waan akka meeshaalee nyaataa, meeshaalee bishaanii kanaaf kana fakkaatan jijjiirruu yoo taasifamnu iddoo jijjiiraman sanaa barbaachisu yeroo irraa fudhata. Yerootti irraa fudhata. Kanaaf maal gochuu qabna? Yoo danda'ame cuucii ta'anii meeshaalee itti guddatan sana waanuma sana fakkaatu otoo bifti jijjiiramiin meeshaalee akkasii sana yoo finneef haala salphaatiin itti madaquu danda'u jechaadha. Kan biraa haala ifaa wal qabatee silas ibsuudhaaf yaadeen tureyyuu lukkuuleen killee buusanii xannacha piktaarii jedhamu sanatu dadammaqsa. Dadammaqiinsi sun immoo killee akka dhalan godhaa jechaadha. Kanaaf ho'ii ispeeshaalii lukkuulee dhatuuf goromtii dhalaaf qaqqabaniif barbaachisaadha jechaadha. Kan biraa gorommiin umriin killee buusuu itti gahan kallattiidhaan ifa waliin kan wal qabatudha. Ifa waliin wal qabata. Booda bal'inaan immoo kan qaqqabu sanatti waan deemnuuf kun kana fakkaata. Hangi ifaa baay'ee ol ka'aa yoo ta'e lukkuuleen sosocho'uu waan dandeenyeef kana to'achuutu nurraa eegamaa jechaadha. Kan biraa lukkuuleen goromtii sanyii ji'a hanga tokko hanga afuriitti ifni galgala isaan hin barbaachisu. Galgala irratti ifni isaanii barbaachisu jechaadha. Umrii isaanii tokko amma afuriitti goromtiiwwan jechaadha. Lukkuulee geejjibsiisuu wal qabatee egaa goromtiin akkamitti geejjibu cuucii argineerra. Geejjibni immoo goromtii maal fakkaata? Tokkoffaa umrii fi sanyii adda addaa walitti geejjibsiisuu nu barbaachisu. Sanyii boovaans leegoornii wajjin, sanyii saasoo kaan wajjin walitti maknee geejjibsiisuu barbaachisu. Umrii isaaniis wal fakkaachuu qabaa jechaadha. Kun xiyyeeffannootti kennamuu qaba. Kan biraa konkolaataan yeroo geejjibsiisu meeshaa mijataan keessaa fe'amuu qaba. Keeji kan jedhamu pilaastikiin jira. Keejiin immoo jiraachuu baate kaartoonis yoo ta'e qawwa qilleensatti galu ta'uu qaba jechaadha. Konkolaataan fe'u gara fuulduraatti golgii bubbee sirriitti ittisuu barbaachisaadha. Konkolaataan fe'ee yoo bubbeen makiinaan innaa kaatu bubbeen reaakti yoo godhe jiraadhumu waan ta'aniif golga ta'uufii qabaa jechaadha. Waqtiin baay'ee qabbana yoo ta'e filatama jechaadha. Yeroo ho'aa yoo geejjibsiifne rakkoo biraatiif saaxilamaa jechuudha. Lukkuuleen haala oomisha keessaa geejjibsiisuun barbaachisaa miti. Sanduuqa walirratti yeroo fe'amu walakkaan isaa ispeesii qabaachuu qaba qilleensa akka inni godhuuf. Malee akkuma midhaan jooriyyaa feenu kana akkanatti walirra yoo feene lukkuu guddifna jennu waan joolaa dhumaniif isaaraa hin malleef kasaasaa jechaadha. Walumaa galatti lukkuuleen yeroo geejjibsiifnu of eeggannoo guddaa gochuu barbaachisaadha jechaadha. Kun egaa hojjetaa misoomaa keenyaa marii garee kanaa qabxiilee arfan kanarratti
سريت مريتني شاكلتني ولي قلت بيشال إتان سوداني كنوز لكولي كليت وانا الجنيرة سيسر الجنيرة قرمتي شوفتي الجنيرة لكولي مو كلي ألا ليرز كنجلو كنا كميت مانيج بنا وانجلو كنا لا لا يشال أوكي لكولي نجا أبو سنة كوني ليرز كنجلو كوني ناكم قرمتي تنسون جاء أفربون كيساتو جاء شني راقاسي جاء شني في تربة لمن راقاسي كابو بسوت وانغلاني ليرس وكريمو لكون كابو بوسن جنيف لفرن ياچا مني اللي تبقثني في كلي تبوسن غرغر يوتي لكونين غروتي عمري تربة عمري تربي يرو تان ما كان راقاسي منا كلي دربو ياچا دبرسنا ياچا إيجا نانا أنبودا عمري كله تبوسن تربان دقدامي دام كاسيما دقدامي أفري كونجيتشان غرانانو جيشاني في تربان لمنشان أكاسيت كمودة تانيلا فايدان درساني أكا ناني سوكون فايدا مالك أتوقفا حالا إدو تبوسن والبيكو وليتمدبو جيشان فايدا ساكن إفهانو الكبتي لكون كابو سرت مال فكاتا كريميلالو قبنا تكفى إفها ساعتي كل جاه أنجل ساعتي كل سديتي بيا كيستي برباد داكون وكريمو لكون كابو بوسا كرومتيرا ساعتي إيراداف هو بربادو يشارك سلا يثاري جراندي ستيموليت وانتا أوف بيا ساعتي كل لما بوتو هو إنجرا غرغنا غرو عند ساعتي أفوريت هو أدبلتا كوريتي كوني مو إبسا إنفراريد لايتي كينو في كامنا هاي جاتهم جست بيكمو جرات والكاينس أمبولي فيدمنا إنفراريد لايت ما فكرتا وانجب سنة بودا لاينا والكاينس أمبولي موني هذا هوجي إندهكينين والكوكب يجات مالف من دا أبسط وريوس الزوني نياتا إيسا نياتا بشان إيسا تجاجلا فجان كنا يروسنا إننا سفاج سركان فتو دينكم كبوية جا والكايسا كم برا أمبولين توكو أنجا إفها بدينا لفا متر سكويري كابتي سدين تور ونجيشان واتين أفرتمني سبيسي كلاشان متر سكويري كلاشانيف دهاية جا أمبولي يودي كأهي تربان لما كيست سيأتوكو غبچو ساتوچو كبريچا كون أكا لاجو تلالمون كبو مالف يرو مراسف إفانو الأبتة إنك أبو بوسو ديس بياتو كفو بيانام كناف أمبولينا أكا غبچو ديسو سا سريت چيك غوچو كبنا جيچا أمبولين إدلي فلورسنتي فيرمو دنيا جيچا إدون كده تبوسني تكفى إدون كده تبوسن دكانة في كان سجلين كمان توقعت مالي لكون أممان وجه أمور بعدنا نقولي دستوي جال كان براموني إدون دكانة تاو في دوجر تاو في كواي جال كنا كانت يفتشوا كمنا كان برو كده بوسون تربان لما دورا أفا جها أفو في كمنا أفا سليموني كل تاو كوا بكتيريا مال لا جس bisa tahu kaba afan kulu tahu kaba icha guyota guyat yero sadi okore yero afu kilis tahu kaba aku majenne dako ibashan horselu ko bisa tahu kabane undum tu datar kampusan kabu kani saati afuret kani saati jarat sani saati kuranilat wampusanif sia sadi anda sia afuri ofegganuudhaan gaafuu sassaabuu dandeenya jechaadha. Afaan iddoo killee itti buusan keessaa godhamee yeroo yeroon akka barbaachisummaa isaatti dabaluun barbaachisaadha. Maaliif indaaqqoon uumamaan miilli hin taa'u afaa waan asii faca'atuuf sana dhaabbachaa waan deemuuf afaa jala afuu qabnaa jechaadha. Asirratti iddoo indaaqqoon killee itti buuftu iddoo lamatti qoodama. Tokkoffaa
كولينيت كمينال نست كان جرب كنا الدوم مراسلت لكون كنيس لكون شنيس لكوني دقدمس لكني بوسني بو يجعل كمينال نست يكون مو الدوم ولينيت كان موني كان أددات individual nest but ini سنتيمتر soldoma shani but inni mo dheerinni mo 40 kan ta'e hin qopheessinaa jechuudha. Asirratti giraafii kanatti akkuma argitan kana rukaa kanarratti tokkoffaa iddoon killeetti buusan kan addaa kan dhuunfaa individual nest yoo ta'e kan killeetiif tokkoonsaa lukkuu 7 hin ga'a jechuudha. Kan fooniitiif immoo 5 kan waliinii yoo ta'e immoo meetira iskuweerii tokko keessatti lukkuu kan hin qaaquu buuftu 70 keessummeessaa kan foonii yoo ta'e immoo 50 nu keessummeessaa jechaadha. Akkuma argitan kan ilaala. Amma individual nesti kana keessatti fudhatee baatiin kan biraan seetti akkanatti dabaree dhalanii bahu jechaadha. Kana fakkaataa jechaadha. Ittaansee lukkuulee killee filachuu yeroo killee buusan itti jalqaban xiqqoo dursanii filachuudha. Lukkuu killee innaa filannu killee buusoo osoo hin eegalle xiqqoo dursinee filachuu qabna jechaadha. Lukkuu akkamii sila ibseera. Lukkuu afaan isaanii sirrii ta'ee, lukkuu naafa hin taane, lukkuu fayyaanis ta'an filannaa jechaadha goromtummaa keessaa. Kan biraa yeroo kanatti filannoo gaggeeffamu lukkuuleen oomisha hin qabaanne maqsuuf ni fayyada jechaadha. Maaliif maqsinaa? Tokkoffaa nyaata nyaatan akka tasuma nu jala tasaasifne nu fayyadaa jechaadha. Walumaa galatti filannoo lukkuulee akkuma yaa'anittis filannoo gaggeessuu dandeenya. Yeroo guddatan ilaallee filannoo gaggeessuu dandeenya. Yeroo goromtummaa filannoo gaggeessuu dandeenya. Yeroo killee buusuu eegallis filannoo gaggeessuu dandeenya jechaadha. Kanaaf lukkuu ta'eef qofa killee filannoo jechaadha. Ulaagaan filannoo ulfaatina qaama baay'ee gadi aanaa ta'an hin barbaachisan. Lukkuun afaan isaanii walitti hin qadaadamne kan ija tokko maal qaban kan hundumaayyuu kan miidhina ta'e filannaa jechaadha. Ulaagaan faayidaa lukkuulee filachuu faayidaa maaliiti? Darbee isanii tuqaa irra caala dubbistaniiti qonnaan bulaa keenya asirratti leenjiftanii wanti guddaa garuu tokkoffaa baasii nyaataa hir'isaa oomisha killee ni dabala. Lukkuu oomisha hin qabaanne maqsuuf nu fayyada. Lukkuu fayyaa ta'an qofa iddoo argamsiisanitti nu fayyada. Lukkuulee cirrisan innaa jennu amala akkasii kan qaban kana maqsuu dandeenya. Okkaniin immoo of eeggannoo guddaadhaan guyyoota 2 hanga 3 lukkuulee cirrisan kana baadiyyaa keessatti akkuma beektan bal'inaan lukkuu cirrisan kana muka irratti fannisu. Funyaan fa'aa labooba isaaniitiin uranii waan hin taaneef isaan saaxilu. Akkas gochuu irra garuu guyyaa 2-3 dallaa shiboo keessa goonee cirrisa isaanii sana hanga dhiisanitti akkanatti kunuunsuu qabna jechaadha. Kan eegan jedhee booda lukkuuleen oomisha hin kenninee addaan baasuudha. Kana fakkiirratti agarsiisaa. Tokkoffaa ijaan wal qabatee lukkuuleen oomisha kennan iji isaanii hin cululuqa. Hin mul'ata sirriitti jechaadha onni isaanii. Kaan immoo karaa keessaa hin dhonqaa'in seenaa jechaadha lukkuun oomisha hin kennin. Kan biraa wanni foonii morma isaanii jala jiru inni hin jabaata. Jabaa kan ta'edha. Kan isaan kaan immoo walitti hin maxxanu. Wanni isaanis foonii mataa isaaniidhaas immoo haphiidha. Kan isaan kaan immoo furdaadha jechaadha. Bal'ina yookaan immoo lallaafaadha wanni isaanii meedhaan fakkii kanarratti. Asirratti kana yoo ilaalle lukkuuleen hinqaaquu karaa buuftuun kana yeroo piigmantu kan immoo kan akka kiloo albaatii kiiloo fakkaatu kun yoo jiraate lukkuun kun hinqaaquudhaaf jechaadha. Kan isaan kaanii noormaalidha hinqaaquu buusan. Mee kan ilaalmanneessa iji isaanii አይሪዲ ሳኒ ባይጥሩ ነው ይቻላል የዶሮ አይን የመሰለ ጠላ የሉት ማሪፋ ነው ከናፍ
meeraadhaan wal dorgomsiisate kana fakkaatu jechaadha. Amma maal jedhaa qoffee yookaan biik eerdoo fi ijni qalamni keelloon jiru wal biratti yoo ilaalamu lukkuun killee gadi aanu buusan gara bitaa kan bitaa ilaala. Kam ture kun amma keelloodha. Kana ilaala akkatti diimatu kun akka bifti isaa jijjiirama ija ilaalame mataa isaanii irraa waan akka jennu kana. Kun amma lukkuu sirrii kan taate jechaadha. Kanaaf kanatti addaan baasuu qabna jechaadha. Miilis amma asitti ilaaluun heen saasnee fi warri kun miilli kana fakkaatu gaaquu baay'ee dhala jechaadha. Isaan kun immoo karaa akka mirgaatiin jiru kan lukkuu gaaquu gaarii dhaluu dandeessu jechaadha. Kuni lukkuun akkanaatis kun hin jiru cooma agartanii miti cooma innaa ta'ee dhaluu hin dandeessu ormaan ishii waan duuduuf kanaaf lukkuun akkanaa kunis cooman kan biraa hormaata isaanii yookaan immoo karaa hinqaaquu buusanii quba keenya afur akkanatti akkuma fakkii kanarratti argitan yoo duuchine hinqaaquu kun lukkuu amma kana argine quba sadii qufa kan godhu hormaata isaanii gadi nalaallu lukkuu killee baay'ee buusuu danda'a. Isaan kuni garuu rakkoo qabu jechaadha. Kanaaf kanaan addaan baasuu dandeenya jechaadha. Itaasee fedhii bal'ina lafaati. Fedhii bal'ina lafaa iddoo akkuma sanyii isaaniitti garaagarummaa akka qabu giddu galeessanii meetira iskuweeriin tokko lukkuu 6 hin gahaa jedhamee amanama keessattuu lukkuu hinqaaquu buusaniif akkasitti fayyadamuu dandeenya. Kan biraa horsiisa lafa irratti gaggeeffamu immoo liitira muraasni immoo yoo ta'e safaruun ho'a fi qilleensa manaa to'achuun akkasitti gadi buusuu danda'ama jechaadha. Kun mana keessatti egaa fuul siraat yoo ta'e qooxiin yoo jiraate lukkuu fooniitiif 15 lukkuu guddataniif 9 lukkuu qaaquu buusaniif 7 akka jedhee deema jechaadha. Kun immoo mana tokko keessatti qooxiidhaaf immoo lafa afaa yoo ta'e harka 25 afaa ta'ee harka 75 immoo qooxii yoo ta'e lukkuulee kanaaf lakkoofsa kanaan hojjennaa jechaadha. 50 immoo yoo ta'e qooxii 50 afaanis 50 yoo ta'e bifa kanaan isaan keessummeessuu danda'a jechaadha. Meeshaalee nyaata bishaaniitiin wal qabatee maal fakkaataa tokkoffaa lukkuu goromtii gara mana haaraatti yeroo galan akka tasgabbaan gochuun nu barbaachisaa jechaadha. Tasgabbaa'uu qabu waan waraabaniif waan haaraan dafanii waan waliin madaqneef maal gochuu qabu tokkoffaa salphaatti akka baratan meeshaalee yeroo fi nyaataa fi bishaanii kan mana guddisaa keessa ture sila ibseera mana dhaltuu gaaquu buusuu garanitti meeshaa bifa sana fakkaatu gachuu fi qabnaa. Meeshaalee nyaataa dheeraa giddu galeessa seentimeetira 10 lukkuu tokkoof akka ga'u goonee shallaguun gachuu fi qabnaa. Meeshaalee giingoo ta'e immoo seentimeetira 5 lukkuu tokkoof goonee kan hin dhugaatis akkasitti gachuu fi qabnaa jechaadha. Eshi waa'ee egaa lukkuu cuucirraa kaasee amma goromtiitti sirriitti haasofneerraa mee amma immoo hinqaaquudhaan qabatee hinqaaquun egaa qabiinsa barbaada kunuunsa barbaada. Kanaaf qabiinsi fi kuusni hinqaaquu maal fakkaataa waan jedhu kana ilaallu dafee jechaadha. Qabiinsi fi kuusni hinqaaquu suuraa kanarratti akka akkuma argitan kana baadiyyaatti egaa saaxinii timaatimii fi shunkurtii geessisanii akkanatti fe'aniiti hinqaaquu kumaatamaan lakkaa'amu gabaarraa taa'eeti konkolaataan arraasee deema. Kuni ta'uu qaba haadhaan egaa wanti guddaa qaba hojjetaa misooma keenyaa akeekkachuu kan qabu akkana ta'uu qabu meedaalee bal'inaan. Seensa irratti hanqaaquun faayidaan wal qabatee hanqaaquun bakka lamatti kan qoodamu. Tokkoffaa hanqaaquu nyaataaf oolu, lammaffaa immoo hanqaaquu ammachiisuudhaaf yookaan immoo fartaayileek kan jedhamu jira jechaadha. Hanqaaquun nyaataaf oolu
kormaa malee hinqaaquu lukkuun dhaltu jechaadha. Hinqaaquu nyaatamu farda ta'uu qabu teebilee kan jedhu sana. Kanaaf yeroo dheeraaf kormaa argachuu baatus lukkuun dhalti akkas ta'uu qaba jechaadha. Hanqaaquun amma tammuuni farda kan jedhu kormaan lukkuu dhaltuu barbaachisa. Qulqullinni isaa eegamuu qaba jechaadha. Kan biraa hinqaaquun egaa of keessatti tokkoffaa qola qabaa eegshee kan jennu dhangala'aa of keessaa albuuman kan jedhu dhangala'aa diimaa alkooliin immoo yooka albuuman akka lama innaa ta'u yookiin immoo akka tokko waliigala egaa ulfaatina hanqaaquun egaa ulfaatinni isaa meeqaa yoo jettani kan lukkuu naannoo ta'e amma giraama 38 jedha kan warra lukkuu alaamoo ta'e amma 40 giraama 46ti. Qorannoon egaa adda addaa waan adda addaa baasa. Kanaaf haguuggina qonqolaa hanqaaquu horiin immoo paakeejiin maal fakkaata? Tokkoffaa hanqaaquun uumamaan haguuggii of keessatti qabaa eegsheet kan jennu sana haala gaariin yoo hin qabamne fi qolli isaa yoo haaphii waan ta'eef haala salphaan cabuu danda'a jechaadha. Haalli gaariin yoo haguugamee fi qabamee galii guddaa nu argamsiisuu danda'a jechaadha. Kanaaf of eeggannoo guddaan paak gochuu haguuguu irraa eegama jechaadha. Faayidaan egaa haguuggii tokko faayidaa guddaa oomisha qulqulluu gabaadhaaf dhiyeessuu, hawaasaaf dhiyeessuu, itti qufiinsa maamiltoota keenyaa galmaan gahuuf sirriitti hinqaaquu qulqulluu dhiyeessuu fi qabna jechaadha. Kun maal irraa ka'a haguuggii yookaan immoo paakiingii siistemii keenya irraa ka'a jechaadha. Wantoota dhibee fiduu danda'an kan akka abdiin adda addaa, jiidhumsa adda addaa, humiditii kan jennu kuni xurii adda addaa yoo tuqee haala salphaatiif badiinsaaf hinqaaquu saaxilamaa jechaadha. Kanaaf jireessi tokkoon qabu innaa irraa xoofnulleen cadhii qulqulluudhaan cadhii huccuu jiidhummaa hin qabneen sirriitti qulqulleessuu qabna jechaadha. Meeshaaleen haguuggii hanqaaquun qilleensa uumamaan qilleensa poolu waan galchuuf kanaaf meeshaaleen qilleensa kan galchu ta'uu qaba. Hanqaaquun egaa sheenii isaa haphii waan ta'eef qilleensa hin baasaa hin galchaa. Kanaaf haphii waan ta'eef meeshaaleen paakitti goonu meeshaalee qilleensa galchuu qabu irraa eegama. Meeshaaleen haguuggii qulqullinaa fi kan xurii yookaan balfarraa bilisa ta'e ta'uu qaba. Asirratti kun ammayyaawati eektirii kan jedhamu kun immoo xooqee biyya keenya keessatti hojjetamudha. Baadiyyaa keessatti bal'inaa kanatu jira. Iddoo hanqaaquun itti kuufamu maal ta'uu qaba mee ilaalame. Hanqaaquun baay'inaan yoo oomishamee jiraate gatii gaarii argachuudhaaf iddoo kuusaa gaarii taasifamuu qaba. Gara kuufamaatti yeroo deemu jiidhiinsa irraa bilisa ta'uu qaba. Bishaan tuquun qaba. Maaliif seenseetiif waan ta'eef sirriitti of eeggachuu qabna jechaadha. Hanqaaquun iddoo qabbanaa qulqulluu fi qilleensi jirutti sirriitti taa'uu qaba. Kanaaf xiyyeeffannoo guddaa wanta itti kennamu jechaadha. Hanqaaquun yoo xuraa'ee huccuu goggogeen qulqulleessuu hin dandeenya. Kanaaf walumaa galatti hanqaaquun firiijii keessattii fi firiijii ala iddoo qabbanaatti guyyaa 14f turuu akka danda'amu qorannoon adda addaa hin mirkaneessaa jechaadha. Kan eegan jedhee booda chicken is ATM of the pool, chicken is meat of the pool jedha. Egaa faranjiin hiikoo isaa hojjetaa misoomaa keenyatiif hin kenna. Egaa dhumarratti amma bolobooran jira mata duree kanatu naafaa boqonnaan kuni. Egaa waa'ee lukkuu bal'inaan egaa soofnee booda mana isaanii akkam boonaa waan jedhudha. Manni sun lukkuun egaa wayinaa oomishaaf oomishtummaa lukkuu yaadnu dirree dhumarratti horsiisuu miti. Ijaarsa manaa barbaachisaa mee isa ilaala jechaadha. Tokkoffaa lukkuu wal qabatee jechoota jira. Jechoonni egaa farsoon ijaa hanqaaquu fakkaatu, indaaqqoon abjoottu dheedhii isheetii waan ta'an itti abjootu egaa ta'uuti maloo
faayidaan dhugaa abbaa beekuutu beekaa jechaa kooti. Kaayyoon egaa ijaarsa manaa maaliif tokkoffaa lubbuu qabeeyyii adda addaa diina lubbuu ta'an irraa bilisa akka ta'anii saree boofa wantoota kana hamaa gaaguraadha isaan eeguudhaaf kan manni barbaachisu. Lammata immoo nyaata lubbuulee dhugaatii lubbuulee barbaachisan sirriitti haala mijeessaniitti kennuudhaaf rooba qorra aduu kanarraa akka eegamaniif iddoo gaarii mijeessuudhaa fi nagummaa isaanii baay'ee isaanii eeguudhaaf jechaadha walumaa galatti barbaachisummaan manaa. Manni lubbuu maal ta'uu qaba? Tokkoffaa kan rooba hin galchine ta'uu qaba. Kallattii aduu east west direction kan jedhu sana irraa ittifamuu qaba. Kallattii aduurraa kan biraa lolaa galchuun qabu. Sloopii isaa eeguu qabna sirriitti. Simbirii fi cululleen allaattiin adda addaa galchuun qabu. Keessa isaa qulqulleessuun mijaa'aa ta'uu qaba. Balballi isaa furtuun cufamuu qaba. Kanaaf kana sirriitti xiyyeeffannoo keessa galchuu qabna jechaadha. Teessoon isaa amma kun amma lixa kuni ba'a. Kanaaf karaa lixaatiin akkanatti aduun galgalaa akka hin miine akkana godhaa jechaadha. Kallattiin akkasitti ta'uu qaba. Lolaan akka mana hin galchine good drainage around the house ta'uu qaba jechaadha. Eenyutu ijaaraa ennaa jennu egaa sadarkaa baadiyyaatti qonnaan bulaadhuma keenya qonnaan bulaan keenya egaa akkuma fedhii isaatiitti bal'inaa fi akkaataa baay'ina horsiisa lubbuu horsiisuun suni murtaa'eeti kan hojjetamuu qabu. Salphaatti namuma baadiyyaa jiruun hojjetama. Ogummaa baay'ee saayinsawaa ta'ee miti meeshaa naannootiin hojjetamuu danda'ama jechaadha. Yoom ijaaramaa kan jedhu kuni lukkuu goromtii otoo hin bitamiin dura. Lukkuu erga binnee booda mana ijaarraa hojjenne lukkuun du'aaf waan saaxilamaniif dursinee ijaaruu qabna. Yeroo meeshaaleen ijaarsaa haala salphaatti argaman keessayyuu citaan yeroo bonaatti dhaabamee tuulamuu qaba. Mukti zaafiin bargamoo gaattiraan maalii naannoo qonnaan bulaan jiru yeroo lafti hin dhoqqoofnetti ijaaruu qabna jechuudha. Egaa dhoqqee ta'ee gannaa bacaqii gannaa yoo ta'e waan nuti tolleef yeroo gogiinsi lafaa jirutti akkasitti hojjetamuu qaba jechuudha. Eessatti kan ijaaramu tokkoffaa lafuma irratti. Kanaaf lafa diriiraa ta'uu qaba. Diriiraa ta'e garuu kan bishaan hin ciibsine kan lolaan hin seenne ta'uu qaba. Kan biraa haalli biyyoo isaatii immoo maal ta'uu qaba? Bishaan of keessatti kan hin qabaanne biyyoo bishaan of keessatti hin qabne ta'e hin filatamaa. Yoo bishaan of keessatti qabaate lukkuun dhibeef saaxilamuu waan danda'aniif akkasitti xiyyeeffannoo guddaa kennuu qabna. Iddoon isaa kan lolaa hin galchine sila jedheera. Lafa baddaa yoo ta'e immoo foddaanii fi shiboon haguugamuu qaba jechaadha. Lafa baddaa yoo ta'e. Lafa gammoojjii yoo ta'e immoo foddaan isaa guyyaa banaa ta'uu qaba. Lafa gammoojjii yoo ta'e foddaan isaa guyyaa banamuufii qaba waan ta'eef baddaa yoo ta'e garuu shiboodha fi wanni goonee qorra akka miine haguuguu soo qabne haguuguu qabna jechaadha. Foddaa isaa akkasitti qilleensi murteessaadha ventileetariin jechaadha. Ventileeshiniin lafa gammoojjii yoo ta'e immoo foddaan guyyaa guyyaan banamee tuqeera. Akkamitti maaliin ijaaramaadha wanti guddaan meeshaaleen ijaarsaa oolanii fi meeshaalee naannooti waan biraatii miti. Baadiyyaa keessatti jira bulkeettiin eegaa jiru bilikoottii bulkeettii shibootii miti simintootii miti dhoqqeedhuma naannootiin bulkeettiidhaan gooneeti. Suphee dhoqqee suphee yoo ta'e gaariidha. Dafee caccabu mukti achuma jira. Citaanis achuma jira. Gaantiraanis achuma jira. Achuma wanni inni oolaa jechaadha. Sirriitti lafa irratti lafa diriiraa irratti hojjennaa sosochii qilleensaa akka ventileeshinii galuuf gooneeti. Tempireesharii isaanii eeguudhaan akkas godhu. Asirratti egaa baasii manaatii kana dubbisaati wanni godhaa girgiddaadhaa fi mukaa fi qarshii meeqatu gaa seentimeetira meeqatu gaa waan jedhu kana walumaa galatti qarshiidhaan akkanatti bismaalaaf barbaachisu tilmaama kanaatiin lukkuu 70 fi yeroo shallagamu gara yeroo shallagamu kana 3,300 fi qarshii 17
lukkuu torbaatamaaf kan shallagame amma immoo gatii waan dabalamuuf kanarra jettanii hojjetaa misooma keenyaa qonnaan bulaa keenya baasii isaa ittiin mudanneessu jechaadha. Yaa shallagama gatii kana keessatti humni qonnaan bulaa hubannoo keessa hin galle jechaadha. Kana fakkaata wantoonni bu'uura ta'an immoo tokkoffaa meeshaalee naannoo laastikii abbaa leetira 5 abbaa dhugaatii isaaniif nyaata isaaniitiif waan naannoo jiru irraa qopheessuu fi dandeenye jechaadha. Iddoon hanqaaquu itti buusanis qonnaan bulaan yoo arginu hojjeta bifa akkanaatiin bal'ina saantimeetira 30 akkanatti hojjetamuu qaba. Qooxinis keessatti hojjetamuu fi qaba mukuma naannootiin jechaadha. Qooxii kinoo akkuma bitan kana qooxiin jaakkoo kun haala ammayyaatiin hojjetamu fageenya kallattii aduun bahuu maal diizaayinii isaa kana diizaayinii isaa fudhatanii irratti hojjetu jechaadha. Kuni mana ga'a. Obsa qonnaan bulaan baadiyyaa tokko bifa kanaan foddaa kanatti banee fi meeshuu waa'ee shiboo godhee bifa kanaatiin hojjetaa jira. Namichi addunyaa irratti jiru kanan isaa galatoomaa horaa bulaa jabaadhaa galatooma.